Caalaan maardiin fuudhaa jeetti abdi harbii biraa takka kaasu jira. Maardii jechuun haanaa jiraattu, maardiin jookkara. Maardiin taniin isaan lameen jidduun geemiin taphachuu jiraadhu. Caalaa fi Jawaadee jidduu. Kokortaa inni kokortaa shiroodhaa jechuudha. Akka ajaa'ibaatitti maardiin laafaa taphachiisuu jiraadha isaan lameen jidduu kana shir godhee. Takka caalaan da'eetiin takka Jawaadeen dha'u maardii. Haa jiraattu isiin. Akka sila. Hin miidhaan je maardii hin miidhu. Maardii maaliifiin hin miine? Maardii ka ashaangulittiitiin godhu jiraadha Caalaa fi Juwaadee taraa takka Caalaa qabu gootee taraa taan Juwaadee qabu. Lafee horseessaa waliin cabsan jedhanii mi? Aywa. Beektaa? Fuutee moo ati isaa malameen laal? Aywa. Ga ati warra adda. Nama si dhibe isaanuma waliin dhooyta malee ka biraatti hin barbaadu. Akkas goota. Maaliif Wanni nama- godhuu qabdu gajjabaattee ati seeratti Halli ta'e jarri kun akka wal dha'uudha. San godhuu qabda ati. Ammoo tanii siin jedhu atillee na biraa hin dhabamin akka hanga amma duraatitti miti ammaaf dubbiin jajjabduudha. Arraan tana wanni achi Jabaattee ka'ee arrafaa jettee lafa hidhattee lafaan dirqama naaf atin wareegama kafaluu qabna jara kana waliin dha'uudhaaf. Jaraba waliin dha'uun salphaadha godhu. Arraan Tana tana shan roorroo. Warahmatullahi wabarakaatu, hordoftoonni fi daawwattoonni keenya jirra jirtanii. Asumaanuu gaa abdi obboleessa geelee tiyyaa eessuma ijoollee Juwaadeedha. Baga rabbii wal nu garsiise gaa rabbiin kun ramadaana kanaa waliin agarree, iidaa waliin agarree, ammallee iiduma baatiin tuni beeku walitti jibaatee guyyaa gaarii rabbii wal nu garsiise. Alhamdulillahi, baga rabbi walitti nagiyaa fayyaan nu fidee jiraachuu keenyaa warra asirra nama garsiisuun kun beeki waa hedduu gaccabsiti. Mee salaamtaa gaafa hordoftoota kee kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtoota jaallatamtoota keenya. Kunoo akkuma gartee ammaa isin asirratti dubbachaa jirutti kunoo obboleettii tiyya akkuma gartee egaa obboleettii tiyyatti isin ilaala. Kimiyaan dhugaadha roorroo addaa keessa turte jirti. Anillee gartee haala gartee egaa rakkoo adda addaa isinis waan gartee hubattan takka takka ni jirti. Yeetumaan haaluma sanii isitti gartee biratti argamu haalli naan mijaa'ini. Har'a immoo isii tana gartee egaa waan fedhe haa ta'u jeetiin gartee isii biratti argamuudha argamee jechuudha. Waan gartee cinqii isiin keessa gartee jirtu tana hundaa gartee walumaan gartee qooddanna jeetiin isii biratti argame gamanumaanuu kun hammaan tana waan isin jettu walumaan gurra hanguftu. Yaa Abdi, waan biraatu osoo hin ta'in ati na bira dhufuu keetiif hedduu takkaan gammadee. Juwaadeen odoo atuu raammata gootee fi arra ilmaan obboleettiin tiyya dhalte kun eessumni haadha jettee ilmaan sanii jecha isaa raammata gootee isa firraa dhiifte, arra caalaa intala takka ta dalagaa bulchiitirraa dooraara dalagattee dhuftetti caalaa na jalaa fuudhee caalaa gurgurachuu jira akka horii nama gurguratu gartee horii biyya teenyaa akka gabayaa dhaabanii gurguratan sanitti arra gabbara namarraa furatee caalaa gurgurachuu jira abdi. Roorroo dila kana guutuun narra deemteetiin dila kana guutuu nama tokko kan na cinaa dhaabbatu hin jiru. Alamarraa taatu kunis tanaa badii qabaa malee nama tokko kan na cinaa dhaabbatu dhabe abdi waan irraa laaltu. Mee waan anii tana natti jiru laali. Dhugaa keeti roorroo addaa keessa jirta. Dhugaan illee dhagaatumaan jira. Garuu si Rikkittii biratti roorrifamu jira, si biratti roorroon hin xiyya argamini muka malee roorroo addaa keessa jirta dhagayeeti. Arrammoo garuu bikituun gartee garaa na nyaatteetiin mee isuma tanaa bira dhaqeetiin gartee waan isin keessa jirtu laalaa jeetiin bakka sanatti argame jechuudha. Amma dhugatti jawaatiin mijaasa kee fuudheetuma dhalatte gurgurate. Yaa abdi, kiyyaan faradduu ajaa'ibaa kana laal, faradduu ajaa'ibaa kan ittiin aakiraa soddaan kee. Feetunatti illee aarii dhiisi, arra abbaan biliseetii fi sabaatii fi aashaadhaa faradduu ittiin aakiraa. Ilmaan babbareedaa sanummaa isaa dhalee ijoo ilmaan san geeletiyyaa dhalechuuf maqaa isaa kanaan yaame malee sila abbaa isaati jeetuu yaamuun sila. Maqaa geeletiyyaatiin hin yaama malee ilmaan abbumaa hin yaaman jechuufi namicha kanaan yaama malee. Abdi isa as fideetiin soommana keessa yaaboo ayyoo agartellee hin beeku viidiyoo takka kaniin kijiba sirra hin keenye. Akka nama tokkootitti soommanallee qoonqoo hojii nyaanneetiin soommana illee nyaachisee fursiisee gurbaan kun akkana ayaama guddaadha geeluma tiyya san faa yaadadhee suma kana faa yaadadhee abdi. Abdii kun akka obboleettiitiin na laala. Arra ilmaan obboleettii isaa kana asitti gubbaan azzabe. Abdii kunuu boru maal naan ja'a? Naa jettee du'aatee gadi hin dhiiftuu naan ja'a. Ilmaan daa'ima kanarraa. Kimiyaa maaliif azzabdaa? Dullattiin laangareen san haadhaa miti ayyadaadha malee guddisu jirti malee waan taatuuf hin qabdu. Abdiis nan mufataa jeetiin deemee. Qabdee fideetii. Qabee isa as fideetiin isa silaa kaniin akkana foon isaa nyaadhu du'aatiin. Ilmaan sana ilmaan Kukkutee ilmaan qaxaaqaxuun ilmaan sana ilmaan gartee obboleettii keessa yaaba hojii dhufan moo hoomasaa dhufe guddatiin kun. Ilmaan takkaa jecha nagarra ilmaan ala umarrattiin akka malee ijaayyoonni qaamaaniin akkana wal agarree fi maxxansee hoon jeelumaan kijibee hedduu takkaan hawwee jira fi Bar dhageessa nama gartee jaartii jaalatanii ilmaanis jaalatan jedhe. Beektaa malee. Dhugaan ammoo isii gartee ilma jaalata garuu itti gartee wallaaleeti obboleettii illee inni kun galakkise ni beektaa mi waan ta'eef. Sasum dalagaa isaatiin. Arra immoo ilmaan akka korkoreetti gandan dhaqeeti azuumaan rakkee dhufe jechuudha. Silaa immoo obboleettii yoo jiraatte ilmaan si qabateetu Azuumaan koo eessa bira dhufe? Ni akkami dhufe illee? Yaa abbaa isa waan siin galinii jira. Isaa fi Caalaa fi Maawardii Furmaateen eega boodaatu itti seente illekkaa kattaa fi dullattiin sanis narraa baay'atte ishtimaa naa tattaa'u jiran. Juwaadeen intala maallaqa qabdi jee Caalaa qaceelchee lafa jalaan kaa. Ani intalti An kanuma sumaan ajaa'ibaa hoo. Ati akkamitti Narraa jawaadumaa hoo akkamitti ati jawaadee ati. Ani yaammanne narraa bus Juwaadeen akkatti dhufeen siima. Aboo ati- Juwaadee anaatu Caalaa fi Maawardii baasan Furmaateen manaa gayyaafte alatti waliin. Caalaa fi Maardiin xiqqashoo akka tasaa taaskii na duraa seenan. Juwaadee kanuma manattiin gad deebi'e jee laaf laaf jedhu arkeetumaan akkuma allaattiin samii buutee ilmoo lukkuu fuututtiin isa fuudhee mana fidadhe. Qabdee fidde? Qabeen mana fidadhe. Aboo baga tan dalayte gaa aboo. Tan Qabee dalayte mana aboo. fidanne waan Juwaadee nyaachuus na kutee nama nyaattii naan jedhan isaanuu ilmoo nyaattii naan jedhan yoon nyaadhee isaa abdiidha bashoonu takkittii dura dhalte numa Ni nyaatti dhugaadha. Aadiidhaanis yoon nyaadhee deebi'eetiin as fidee kistaasaan siime miskiina fakkaatee gaarii fakkaatee na seenee bofa tahee na keessaa ba'e Juwaadeen. Akkasi fuudhee jiru abbaa mana keetii ka duraan caalaa jedhanii caalaan duraan haraashii bara haraashii dha inni haraashii haraashii dha bara haraashii gartee namni gartee oguu magaalaa fideesi kaan hoggaa tokko ni cabe kana jala faanii bakka akka itti leenjisanii bire fuudhee arraan tan amma caalaa dhalaa gartee maallaqa qabdutti gurguratee jawaadeen inni sin jiru ha caalaa kanatti akkamitti amantame caalaa bara jawaadeen bar tolfatee jira. Kitaabni Jawaadee laal amma kitaabni caalaa jechuun as bananiis Jawaadee achi bananiis Jawaadee achi bananiis maal Sababa jedha fincaan isaa obaasee. maal jedha dhageessaa Fincaan isaa obaasee. Manaamni beeku jedhan gartee raftuus caccabuma gartee jedhan jechuudha. Caalaan ammoo gartee hogguu taa'ee jechuudha. Jawaadee malee uummata akka ta'e jedhan arku hin jiru. Ati akkamatti caaluma amantamee ati. Bara ani caalaan amanne. Abbaa mana kiyyaa jettee wajjin haa teesse ati yoo. Caalaan na bira jira hin hojjetaa jinni wajjin hin taanaaf caalaan amataaf deemnaa waliin agarree abdi maal taate. Bar kun Silaa wal agarreetumaa wajji taa'e raha maaliin himadda? Caalaan hanga takkitti na bira dhufee maal jaa? Hanga Juwaadee fi Furmaatee dhiifama gaafattuu natti hin dhiyaatinii. Kunoo sanii isin juutan egaa gartee. Natti hin dhiyaatinii Juwaadee Furmaatee Juwaadee Furmaatee Sha'adaan. Isa gurbaa kana morma dha'ee irraa gabaabsee hojeetiin firraa dhiise akira. Juwaadee fi Caalaa yoon ani fuula ilmaan Oromoo duratti wa'ada sinisen akka daaraa tanaatitti wanni tun daara laala. Yoon akkanatti Caalaa fi Juwaadee waliin hin dhayin akka isaan lameen adda mataa wal facaasan yoon ani isaan waliin hin godhin fuula ilmaan Oromoo duratti wa'ada sii seene Juwaadee Caalaa. Isin lameen lubbuu takka lubbuu walii baasan isaan lameen. Halliin tiyya Caalaa fi Juwaadee waliin dha'uudha. Maal je'een rakkate jee Caalaarraa wanni samii bu'e dachii nan qattu jette Juwaadee. Eega wanni samii bu'e dachii nan qatin sii fi Caalaan guyyaa harkaan wali dhuftan maal gootayyee guyyaa san ni tumamtaaf moo siif tumama? Lubbuu takka taatanii wajji nyaattanii miti akka isin mataa adda wal facaaftaniin isin godha egaa. Eegaa ni fixanii kanaan dhufan abdi hallii san malee halliin biraan Amma dhageessaa? Ani Eega. kattaan tiyya akka daaraa tanaatittiin isaan firifiritti adda isaan baasa Juwaadee fi Caalaa. San dhugaadha. Haqa gartee rabbiin gartee abbaa haqa habba rabbii irraa ansaa waan ta'e ati garuu arraan tana. Duba abbaa haqaa Eega gartee kan roorrifamtee jira. Anaatu kalaxa jira abdi. Na kan jirtu ati. Roorroo gartee ajaa'ibaa keessa jirta dhugaadha. Arkeetiin jira illee jechuudha. Waan gartee amma viidiyoo adda addaa gartee galakkifamtu hedduu argaatiin jira jechuudha. Caalaa bakka dhaabbataa jirtu ni argaatiin jira jechuudha. Juwaadee Garuu namni kana caalaa godhu jiru. Jawaadee malee namni biraan hin jiru. Juwaadee dawaasaa harkaa hin Feetu na jibbu feetu gartee Laa, wanta walitti sin jibbu abdi. Juwaadee ilmaan Oromoo Juwaadee dhaabbadhu jettanii ni qabuu dadhabanii jiran Juwaadee. Dawaasaa harkaa hin qaba. Waanii dheda asirrattis ol baasee isin garsiisa agartan. Yoon firii takka takkatti kan of godhe. Juwaadeen qilleensa kanarraa akkaan dhabamaa sin goone qabdi jedheetiin bira fidee bakkatti kaan ficcaan isa jalaa fuudhu godhuu jiraadha Juwaadee. Ammoo odoon tanan goonee hoo isaan lameenii waliin dhahu. Bar raammata goonee fi goonee fidi. Raammata san isaa diige akkaan jeen abdikka biraa fixeetiin Juwaadee sii fi wareegamaan jee yoodhaan ifete anumaa fi caalaa walitti deebifte. Hayyee deebi'ee ol ba'eet ilmaan Oromoo biratti wanni ganaan eegantu ilmaan kiyyarraas hin gahin wanni ganaan eegantu narra ga'u hin jirtu. Hayyee. Ani jalaa hin hafuu ka ta'u ta'e. Caalaa kan jedha jechuudha. Juwaadee jira. Caalaan maardiin fuudhaa jeeti abdi harbii biraa takka kaasu jira. Maardii jechuun haanaa jiraattu. Maardiin jookkara. Maardiin taniin isaan lameen jidduun geemiin taphachuu jiraadhu. Caalaa fi Juwaadee jidduu. Kokortaa dhini kokortaa shiroodhaa jechuudha. Akka ajaa'ibaatitti maardiin la'abaa taphachiisuu jiraadha isaan lameen jidduu kana shir godhee. Takka caalaan da'eetiin takka Juwaadeen dha'u maardii. Haa jiraattu isiin. Akka sila. Hin miidhaan jee maardii hin miidhu. Maardii maaliifiin hin miine? Maardii akka ashaangulittiitiin godhu jiraadha Caalaa fi Juwaadee taraa takka Caalaa qabu gootee taraa taan Juwaadee qatu qabu. Lafee horseessaa walii cabsan jedhanii mi? Aywa. Beektaa? Fuutee immoo ati isaan walameen laal. Aywa. Ga adda oolu adda. Nama si dhibe isaanuma waliin dhooyta malee ka biraatti hin barbaadu. Akkas goota. Maaliif Wanni godhuu nama qabdu gajjabaattee ati seeratti Halli ta'e jarri kun akka wal dha'uudha. San godhuu qabda. Ammoo tanis hin jiru atillee na biraa hin dhabamin akka hanga amma duraatitti miti ammaaf dubbiin jajjabduudha. Arraan tana wanni achi Jabaattee keessa arrabaa dhagaye. Jettee lafa hidhattee lafaan dirqama naafeetiin wareegama kafaluu qabna jara kana waliin dha'uudhaaf. Jaraba waliin dha'uun salphaadha godhu. Arraan Tana tana roorroo shakullichi keessan naan argeetiin namaa barta wajjin garaan na shakullichi dadhabee naa dhiisi. Garaan na dadhabeetiin arraan tana rakkoon an keessa jiru beektaami. Niin beeka. Sanii jecha arra siin hubadha jee bira si dhufee badhu. Garuu bikka tana eegee gartee bilisummaa tana gartee si fannu didan jarri ati isaan waliin cabsiteetuma akkaataa gartee isaan takka takka baanii gartee Tana niin dhukkee irraa qabaaf. kaatu isaan goote. Juwaadee niin qabaaf. Juwaadee ammaa ol firaniin fidoon jee. Waanumaan eda qilleensa irra gurraattii gartisaa rifeensa isaa qocuucuu qummuxxoo kaniin eda irraa muree akkanatti harka taa'uun san sanumaan akkana adda baasee godhalaan. Goonaan Juwaadee akka dhufu niin fadha. Iffira fiduun fadhu bas Juwaadee. Maardiidhaaniin isaa fi caalaa isaan sadeenii waliin taphachiisa daansii. Kophee miila kaatanii haa Eeywa isaan sadeenii waliin taphachiisa. Furmaateen tan kophee fuutee jala fiigdu isiidha. Fikkaaya miila kanarraa kaanirraa kaani fikkaaya jettee jala fiigdu isiidha. Dawaa ajaa'ibaatiin dalaguufi jiraadha. Nama si gube isiin ammoo furmaateen yaa bootiyyaan tun niin kaxiireettee numan dubbatin. Akkuma waraana turte sanitti haada dachii jalaa ka ati firraa hin beeyne si hiiti. Akkana goote ni yaadattaa? Akka nama na wajji jiruu fakkaatteeti fuula ilmaan Oromoo duratti haada dachii jala qoree bishaan keessaa gartee furmaatee jechuun wallaahi qoree bishaan keessaa abdi. Firraa hin agartu bakka tanaan si hiiti. Narraa gabbaa alatti jetteeti isaan waliin gayyaabte. Akkasitti Dubbannee waan turreesi ammallee bar numa garraasi waan garaa keessa jiru nu beekna. Aywa. Garuu isii jechuun duraan bar haa ati wanni jiraan ni jirti badhoo isii afaan siidhaa malee garuu garaa isii abbaan fedhe garuu danda'u. Garaallee nagartu Hin gartu nuti malee tonkolii addaa tana sirratti daleetti. Ni daleeyti. Tonkolii ajaa'ibaa tana. Akkasitti haa muummicha ministeeraa bira isiin akkasitti immoo duraan barnootaan kollejjii bikkatti qaraatees haa qaraatee jirti. Jawaadeenis haa akkasitti achirraa fudhateetuma amma fuudhee innis karaa Jawaadee gartee qaraasisu qaraasisu jirti. Qaraasisu jirti. Qaraasisu jirti. Ammallee fudhatee jechuudha. Caalaas akka gartee amma wanni godhee gartee amma ergannoo isaa godhateetuma gartee karaa fedhe deddeemuun. Caalaa.